jiruu hinjifachuu wanni jedhamu yaadamu. Guyyaa 5 hojjechaa guyyaa 7 nyaachaa 5 hojjettee 7 nyaattee jiruu ati injifattu tokkollee jiraachuu hin danda'u. Kan kana caalaa nama gaddisiisu immoo hojii hojjetamu san fedhiidhaan osoo hin ta'in dirqiidhaan hojjechaa bu'aan inni ufiifis dhaabbata keessa hojjetu saniifis buusu tokkollee hin jiraatu. Kan nama dinqisiisu immoo guyyaa qarshiitti argatu guyyaa cubbuun irra gahe guyyaa miidhamaa guyyaa rakkoo godhee dararee ilaalee Black Monday jedhanii maqaatti moggaasanii hirribaa ka'ee deemuudhaaf namni ganamarraa haga galgalaatti of qusataa oola. Guyyaan wiixataa guyyaa qarshiitti argatu. Guyyaan sanbataa guyyaa qarshii san itti balleessu. Guyyaa qarshii itti argatu san ceemmaa. Wiixata guyyaa ulfaataa guyyaa dukkanaa guyyaa rakkoo taasisaa. Jimaata immoo guyyaa sanbattallamii waan torbaan dalage ittiin balleessu sanitti gammadaa. Hojiin hojjetamu tokkos hin jiru. Jireenyi fooyya'u tokkollee hin jiru. Hojii hojjettu keessatti fedhiin keessa hin jiraanne taanaan guddinni isaas akkasumatti waliin qancara. Kanaaf hojii abbattu oomisha malee hojiin hojjetamee namatti dhufu hin jiru wanni jedhamuuf isa kana. Hojiin eessaa jalqaba? Hojiin eessarraa jalqaba? Hojiin akkuma ilmi namaa gaafa jalqabaa garaa haadhaa keessa ture sana booda baatii 9 sana booda waggaa 2 harma haadhaa hodhee sana booda miilaan ijjatee daa'imee miilaan ijjatee fiigee dhadhaabbatee dargaggeessa ta'ee guddatee fuudhee ilmaan argatee ga'eessa ta'ee dulloomee du'utti hojiileen akkasitti guddata. Jalqaba gaafa jalqabdu homaa harkaan qabdu barnoota sin qabdu aqlii uumamaan rabbi sii kenne qabattee dhufta. Aqlii keetti fayyadamtee waan si fakkaatuu fi waan si madaalutti ceeta jechaadha. Barsiisaan har'aa barataa kaleessaa ta'uu hubachuun barbaachisaadha. Hojjechiisaan har'aa hojjetaa mana namaa ta'uun, hojjetaa waajjira namaa ta'uun, hojjetaa mootummaa ta'uun beekamaadha. Hoogganaan har'aa hoogganamaa kaleessaa ta'uu hubachuun barbaachisaadha. Abbaan qabeenyaa har'aa dhabeessa kaleessaa akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Ganama hirribaa ka'anii qarshiin miiliyoonaan san irraa namatti roobu tokko hin jirtu. Hojii barbaachisa jechaadha. Hojiin immoo akkaataa humna ofiitiin malee ganamarraa haga galgalaa manaa baan ta'anii konkolaataa bareedaa oofuu, mana bareedaa ijaarrachuu, maatii bareedaa horachuu kuni abjuudha. Abjuun hin ammaaramu hirribaa dammayxee jennaan hin dhabama. Karooraan hojjetama. Hisaaba ofiitiin. Buna gurraacha kararra gurguruun si barbaachise taanaan achirraa jalqabda. Maasikaa hanphee bishaan kararra gurguruun barbaachise taanaan kararratti gurgurtee jalqabda. Akkasiin nama taata. Garaa keetiif itti gaafatamaan mataa keeti. Maqaa keetii miti. Maqaan kee maqaa keeti. Garaan sin dhiisu. Maqaan rakkoo tokko hin qabu. Isa biyya alaa deemnee, isa biyya nama bakka namni nu hin beekne deemnee dachaa dalagnee argannu san bakkuma namni nu beekutti seeraan dalagannee walakkaa isaa yoo arganne gahaadha. Kanaaf jalqaba of amansiisuun barbaachisaadha. Hojiin ni oomishama. Har'a konkolaataa namaa dhiquun akka qaaniitti ilaalama. Biyya ormaa dhaqanii konkolaataa namaa dhiquun immoo akka gammachuutti ilaalama. Paaspoortii bareedaadhaan. Maaliif hojiitu argame? Asitti garuu hin tuffatame. Gadi jedhanii nama jala hojjechuun rakkoo ta'e. Kan hawwamu hojii osoo hin taane qabeenya abbaa bira hojjetanii san qofa ta'e. Kanaaf gad jedhanii hojjechuun barbaachisaadha. Hojii hogguu jennu barnoonni hojiidha. Seeraan barachuun, gireedii bareedaa fiduun,
qabxii gaarii fiduun hojiidha. Maaliif jennaan qabdii boriiti. Waan har'a dalagee bor nyaata. Wa illaa har'as rakkataadha boru kadhataa ta'a. Haalli mijachuu dhabuun hin mala. Namni haalli itti mijatee dureessa ta'e tokkollee lafarra hin jiru. Namni haalli itti mijatee biyyaa bahee biyyaan baa keessatti mana namaa dalagu tokkollee itti hin jiru. Hundumti mijatuu dide. Sadarkaa isaatti wal adda jechaadha. Kanaaf hojii hojjechuun barbaachisaadha. Harki hojii beeku. Biyya ta'ee, biyya baqaa ta'ee, bakka deemi hundatti biyyees hammaaree hojiitti jijjiira. Harki hojii hin beekne asii kaaftee biyyaan baa fiddus, biyyaa baqachiistus, biyyatti deebistus inni sanuma. Maaliif jennaan harka hojii baree miti. Harka taa'uu bare, harka dubbii bare, harka jecha malee gocha hin beekne waan ta'eef. Sammuu ittiin waa xiinxallee waan haaraa ittiin oomishu osoo hin ta'in sammuu nama ittiin madaaluu qofa waan sammuu ammatee waan deemuuf. Kanaaf warri hojii hojjettan tokkoffaa hojii kee jaalladhu. Hojii kee jaalladhu. Mahmaa kaan akka fedhe haa ta'u. Homa fedhe ta'uu danda'a. Hojii kee jaalladhu. Hanga waajjira san keessa jirtu. Hanga bakka tokko dhaabbata san keessa dalagaa jirtu. Hanga carraa biraa hin qabne carraan ati qabdu isa ta'etti jaalladhu. Jibban hojiin hojjetamu tokko illee hin jiru, natiijaan argamu illee hin jiru, qabxiin ati fooyyessitu illee hin jiru. Tokko kana. Lammaffaa waanuma xiqqoo hojjettu san qulqulluu hojjedhu. Waanuma hojjettu san qulqulleessi hojjedhu. Kan namni sitti hin roorrisi. Ka cubbuu ittiin hin dalagne. Ka mootummaan ittiin yakkaaf hin barbaanne. Waan qulqulluu firee lama, firee sadi waan dalagu san qulqulluu ta cubbuu hin qabne dalage. Santu mi'aa qaba. Daldaltu waanuma xiqqoo qulqulluu dalage. Barattu akka qulqulluutti baradhu. Nama hojjettu waan bareedaa hojjedhu. Rabbis namni si galatoonfata jechaadha. Nama hojii hin beekne, nama hojii hin jaalagne mallattoo isaa sitti himaa dhagee. Yoo waajjira keessa kan dalagu ta'e fuula isaa dura waraqattu diriiree argita. Tuulame waraqaan tokko kan biraati, kun kan biraati, sun kan biraati. Yoo abbaan dhimma itti seene kaan fuudha hin laala kun isaa miti, kaan fuudha hin laala kun isaa miti. Waan uf duratti guureef hin beeku. Waraqaa kursii duratti baay'atee kursii maanaajaraa duratti wal ga'e tuulaa argite taanaan namichi hojii san hin barbaadu beeki dirqamee hojjetaa jira malee. Namni naannoo ofii environmentii keessa taa'u sarraawundiingi isaa akkuma jirutti teessuma isaa hin qulqulleeffanne hojii qulqulluu hin dalagu quba qabaadha. Faayila namaa quba hin qabu. Kamtu dursaan beeku, kamtu duuba deebi'aan beeku, kamtu mallattaa'aan beeku, kamtu sirrii hin beeku. Rakkateetu machi oolaa jira jechaadha sammuun isaa. Kanaaf waajjira mootummaa tokko dhaqxee, waajjira dhuunfaa tokko dhaqxee, dhaabbata wayii dhaqxee, maanaajarri si dura jiru sun waraqaa tuulee si eegnaan namichi nama hojiitii miti quba qabaadhu. Xumuruuf sagantaa iyyuu hin qabu. Namni hojii hojjetu, hojii qulqulluu hojjetu, naannoo isaa qulqulleessa. Teessuma isaa qulqulleessa. Yeroon seena yeroon baha. Tokko kanaan beeki. Isa lammaffaadha. Hogguutti seentu fuulli isaa ifa hin qabu. Ati immoo maal barbaada dhufte kasiin jedhu jira. Inni maal barbaacha achi taa'e. Kanaaf jalqabumarraayyuu namichi sun hojii san fedhiin qabuun sii gala. Si immoo maal si hojjeta. Akkuma san gubbarraa fuudhi hanga jalaatti, hanga mana keetiitti, hanga hojjetaa si bira jiruutti, hanga mataa keetiitti namni akkanaa jiraate taanaan hojii hin barbaadu. Kanaaf namni waa hojjetu. Tokko guyyaa wiixataa jaalladhu. Guyyaa wiixataa guyyaa saantimiitti hojjettu. Guyyaa sanbataa ofirraa eegi. Guyyaa saantimiitti balleessitu. Guyyaa qabeenya keetti balleessitu.
Lammaffaa sa'aa 8 dalagdee hiyyummaa injifachuu hin dandeettu. Yoo xinnaatee barsiisaa taatu bakka biritti ijoollee mana namaa ijoollee hambaa jalatti hogga baankii keessa dalaydu mana namaa hisaaba hojjetaa namaa hojjechuudhaaf yaali irratti waa dabaladhu. Nama waa gorsu taatu nama waa leenjisu taatu sanbattan lamii sagantaa fudhadhuuti walakkaa guyyaa jireenya keetiif oolfadhu. Hin taane taanaan jiruu injifachuu hin dandeettu. Hojii kee jaaladhu. Hojiin tartiiba qaba. Fakkeenya tokko qofa isinii kenna. Warri qonnaa lafti hektaara tokkoo boqqolloo 70,000 bahuu jedhu miila isaa. Boqqolloo 70,000 bahaa jedhu. Boqqolloon kun hogguu ol bahu tokko 2 yookaan 3 dhala. Average yoo deebifne tokko dhala jechaadha. Ka 3 illee hafu, ka 2 illee hafu, kan dhallee fi ka dhalu walitti daballee tokko dhala. Kanaafuu boqqolloo muka 70 qabnaa jecha 70,000 hektaara tokkorraa. Boqqolloon kun yoo guddatee bilchaatee gogee haamame hektaarri kun kuntaala 30-40 bahuu danda'a. Kuntaalli 30 ammoo yoo numa gurgurte qamadiin kuntaala 3,000 gurguramaa boqqolloon 3,000 yoo kan gurguramu taate irri 90 gurguramaa jechaadha. Xaa'oo booda, ifaajee booda, sanyii booda, waa hunda booda jechaadha. Tayyib isuma kana fiddee immoo yoo asheeta gootee gurgurte boqqolloon asheeta yoo xiqqaate tokko birrii 10 gurgurama. Tokko birrii 10 yoo xiqqaate yookiin birrii 20-15 gurgurama. 10 yoo gurguratte boqqolloon 70,000 birrii meeqa naa baasaa hisaaba godhachuu qabda. Gaafa goysitee gurgurte kuntaala 30 meeqatti gurgurtaa beeki. Gaafa jiidhaa isaa gurgurte boqqollee miila 70,000 kana meeqatti gurgurtaa hisaaba godhadhu. Kun 70,000 sii baasee kun birrii 700 sii baasa jechaadha. Kun maal inni sammuu dalaysiisuun fedhiidhaan dalaguun waan dalagaa jiran san itti dhimmamanii waan kiyya jedhanii itti amanuudhaan ifaajeelis hir'istee Ayisuuzii fidatee namni balbala kee dhaabbatee ofii irraa guuratee birrii 10 birrii 7 firee isaa irraa bitee waan birrii 50,000 achii argattu asitti 500 irraa fudhattee galte jechaadha. Tartiiba isaa beekuun barbaachisaadha. Tartiiba beekuuf immoo fedhiin jiraachuun barbaachisaadha. Fedhiin jiraachuuf waan itti ramadaman san jaalachuun barbaachisaadha. Akkas taanaan jireenya kee fooyyessuu dandeetta. Warri hojii harkaa qabdu hojii kee xiqqaa jettee hin tuffatiin. Waan ati har'a hojjechaa jirtu kana uummata miiliyoonaan lakkaa'amuttu hawwaa beeki. Waajjira ati har'a keessa jirtu kana miiliyoonaan kan lakkaa'amuttu barbaada beeki. Qabeenya ati harkaa qabdu kana miiliyoonaan kan lakkaa'amuttu barbaada beeki. Biyyi tun biyya hiyyeetti, biyya miskiinati. Biyya waliigalatti Hayila Sillaasee irraa jalqabee ilaa guyyaa har'aatti makiinaan miiliyoona takkaa fi walakkaa bira hin darbini beeki. Ka caccabe, ka dhume, ka biyyaa bahe. Ka targaan isaa lakkoofsa gabateen isaa tokko irraa jalqabee hanga har'aatti uummata miiliyoona 130 makiinaan miiliyoona takkaa fi walakkaan keessa hin jirre. Kanaaf waan ati sadarkaa ati irra jirtu kana nama miiliyoona 100 wayituu barbaacha deemaa jira. Waan ati irra hojjechaa jirtu kana nama miiliyoona 130 hawwaa jira. Waan ati harkaa qabdu kana nama miiliyoona 130 hawwaa jira waan ta'eef gajjedhii hojii kee hojjedhu. Fayyaa kee itti fayyadami. Sammuu kee itti fayyadami. Waan harkaa qabdu galatoonfadhu. Hojii kee kunuunfadhu. Harki kee harka hojii akka ta'u leenji'i. Of qindeessi, of sirreessi, karoora kee baafadhu. Galma barbaaddee biraan gahadhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.